Kun sakandi dibba wale fi ayyani kullubi Gabrieli da magala kullubi tifi magala hawasati bifawati yang kabajamati jira jameti jira ayyani kullubi Gabrieli kun godina rargeba anameta magala kullubi tifi magala hawasa kesati baka ordoftoni amanta ortodoksi tawaido Ethiopia da hedun argamaniti bifa duda amanti egen kabajamati jira chumisaifo meti jira Magala Shagariti manneen barnootaa torbaatama ijaaramurraa akka jiran ifoometti jira. Wajirni barnootaa magala Shaggar akka ifoomsetti manneen barnootaa torbaatama magala Shaggar keessatti ijaaramaa jiran keessa manneen barnootaa diddamni ijaarsi isaanii xumuramuu ibsuudhaan adeemsa baruu fi barsiisu fooyyessuudhaafis magala Shaggar keessatti hojjetamaa akka jiru biiroon barnootaa magala Shaggar himeetti jira. Ayyarri Boeing 737 Max yeroo balali'u biloonni isaa waan laaffatuuf sakattaa moo akka qabu gaafatameetti jira. Dhaabbanni Tayara balali tayaro tayrati hordofu fi to achudan bekamu Boeing Max 737 akasakataamu dabata Boeing gafate tijira Mudamni galana di marrati de majuru na yache se tijira chudan Somaliland di ibsa bafte tijirti Somaliland di Kenya wajina modi ma tifajadama galana di marrati Ethiopia kana dura mari acha turu isi form se te kanjirti yorotaw Somaliland ya mobiya motu mota dunya gamta Europa tidi dabata motu mota gamto mani akasumas Gamta Afrika irra biyya akka biyyatti beekamtiin hin kennamneef yeroo ta'u addunyaa tanarraa Somaliland Ethiopia qofa wajjin biyya hariiroo diplomaasii qabduu fi imbaasii isii Finfinnee qofa keessaa biyya qabdu ta'uun beekameeti jira. Sakandii dhibba oliif kanumaan goolabneeti jira. Sakandii dhibba oliif kan isin dhiyeessaa ture Uudii Muusaati. Yeroo gaarii qabaadha.